Rabbiiti. Guyyaa Rabbiin addunyaarraa galtaa naan jee nin gala. Khalaas. Bas. Shahiididha sin irratti. Tanaaf jecha amma tana ishee kan narra baase. Isii akkamitti hin baasan isaa? Hayyaa. Akkatti hin galchine isaa. Fidee dhiisi. Hay hay biyya irra. Hay. Amma fidee isii dhiisaa Hay. teessu. Hay. Laa haa teessu dhiisaa. Anaa isin jidduu Hay jira. jibar. Anumaa dhiisi ba. Hay. Anaa isin jidduu jira. Amma anumaa dhiisi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashamaa harka fuune akka jirtan nagaa keessanii fayyaadha. Wallaahi egaa arallee qophii ajaa'ibaa akka isinii qabadhutu dhufe maaliif akka turte eessa baddee gadaayyoo eessa jira akkam keessa jira jettanii ana gaafachaa jirtan jara keenya wallaahi hojii tokko nuuf galatoomudha nuuf jiraadha. Gadallee waan inni jiru isiniif himaa jechuudha. Alhamdulillahi du'aan keessan eegalamtee jirti wallaahi namoonni hedduun karaa keessatti dabaltanii mucaan kun hedduu isin dhugaa dhaabbatee mucaa kana jala dubara deemii jalaan hafinii anaan jaartan jechuudha jara keenya. Kanaaf jecha an mucaa kana jalaan dhaabbannee jalatti himutti jira jechuudha hedduutti namallee biratti haamii naan jirtanii dhugaadha namni warra miidiyaa kan gubbarra warra yuutuubaraa akka isaa kana osoo hin taane manguddoo jajjabduu jechuudha warra biyya keessa turan. Warra maanaa seera akka isaa kanallee beekan nama jajjabaa nama jajjabaa jechuudha. San kaameraa hin marinii bifa kaameraatiin ol baaftee nuti kaameraa irraa hin marinii naan jedha. Wanni kun haraamii ol baaftee nama cinqii gootee hawaasa Oromoodhaa cinqii godhuun tun haraamii tun dubbii daawwatamee sirraa finna janiiti kaameraa illee isinii maruu ana dhowwinni jiru guyyaa kana ganaa kan qofan yuutuub musliimaa hajja jalatti kophaa hajja dhaqee mana poolis xaabiyaa sun dhaqee achiiti bakka biraa jira jechuudha manni hidhaa biraati sabboota jechuudha gargara kana argee jechuudha bakka inni jiru. Garuu zaan sun zaa maleedha nama ziyaaraan dabartee aan jennu ziyaaraan nama ziyaaraan dabartee guyyaa malee gargara hin ta'uu ziyaaraan naan jedhanii akkasitti gaa waan barbaachisaa hunda godheefi biraa deeme. Ammoo an jara qabeetiin jira jara keenya. Alhamdulillahi mucaa tolaa fi mucaa dhufee gadaa qabee waraqaa itti baay'ateen jira. Achii himata itti banee waraqallee achii baatee baalama godhanii jechuudha. Tokko irratti mucaa asii qabe san waraqaa osoo achii waraqaa fundeema guddaa fundeema guddicha guddichi gubbarraa kijibaan baatee jechuudha waraqaan. Osoo dhugaallee himatallee osoo isin inni himatan himatin tolaa bichaa himachiisanii qabanii hidhan. Kalaas. Tanaa hojjan kan an dura mana seeratti himadhee waraqaa itti galche irraa tana nama hedduu hojii jirra. Wallaahi Oromoon teenya bakka hundatti haa galatomtu. Kalaas mucaa artericha Oromoo sanii fi tolas baalama nu gooyii jedhanii jechuudha. Mucaa gosa bilbilaan dawwalanii yaamanii jechuudha. Gubbaa askariidhaa haa tolaan deemu sana yaamanii jedhanii jechuudha. Akkasitti ragaan qaba ragaa. Ragaa innoo viidiyoo hunda baay'ee garsiisee jechuudha. Wallaahi viidiyoo hunda garsiiseetiin akkasitti gaafan hunda isaan maraachanii gaara keessa deemee uffata ishiita kaadhee dubbii sana jalqabarraa jechuudha. Hogguu isaan mana seenanii uffata ishee ciranii akkana akkana godhan sana hunda uummanni uummata agarsiisee uummanni akkasuma mucaa adda godhanii yaamanii jechuudha. Akka mal askariidha mucaa poolisiidha biyya Oromoodha. San isa maalumaatu gabbayyi kalaas miidiyaa gubbaatti si baasee har tokkoon. Seerri keenya maal miidiyaa silkii yuutuuba gubbarraa maal godhaa hayyama keenya alatti maaliif fuula kaameraa dura maaliif seentaa? Waan isaan dura kana amma dura irratti dalagan kana hin daawwanne akkasumatti immoo namoonni baay'een maallaqaan bitamtee ijoo ittiin jira. Wallaahi akka isaa ijoollee hedduudha jechuudha. Ijoolleen saba kiyyaa Hammaan tana kaameraa biratti hin mul'atini. Akalaas nuti hidhaaf jinniin beeynu lubbuu ishee si baafnaa jettee ijoolleen barbaadu jirtu jechuudha. San ammaan tana nama nagaa nama jechuudha ramata namaa godhu itti akkasuudha gabbaanii akkana akkana rabbiin kan jedhin akkana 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 jaa haras gad dhiibnaa mucaa jedhanii jechuudha. Jara keenya wanti isaan irraan viidiyoo san maraniif kan lakkifnaa minaamini akkana akkana mucaan kun nama akkanaati gadaa kana kalaas Oromoon nuti Oromoon safuu qabnaa maarree qabnaa jee gabbee haasoo jiraa jechuudha. Oromoon safuu qabdu dhugaadha. Safuu Oromoodhaa akkana. Gochi isaan darbu jiru akkana. Ammaan dhaqqabamnee dubbii muka garraan gabbaanii wawwaatan. Oromoo Oromoo duratti nama nagaa miskiina itti godhuudhaaf. Jara keenya. Awwallaa tokko biratti an jireenya kana jibbeen jira garuu isa asii gabboo san gartee nansee ana isheen isu jechuudha isumaan gaaf san galakkisee jee ana isheen isu. An gaaf san illee kan mucaa kana asii galakkisee fi rabbi jecha galakkise. Rabbi jecha galakkise malee duraanuu akka isaan laalle akka isaan laalu akka isaan laalu rabbi jecha galakkisaa gaden rabbi tokko jecha galakkise. Tokkoffaa. Ammoo isaan gabba'anii haala kanaan akkana gocha kanaan dalaga gabbee. Kanaaf osoo isaan gama seeratiin baasii meeqan dhukkubsadhee maallaqa meeqan baase maallaqa meeqa natti baasee har'a nagadaan maallaqa kaan isaatu bitee nyaatee waan takka hin qabu maallaqa jechuudha. Waan waan argatee fixe hunda natti fixeeti gubbaan ammas hojii isallee dhaabee baatii meeqa anaa wajjin jaalatu jira. Wallaahi isa akkatti baatii meeqa anaa wajjin jiraachuu maallaqa meeqa natti baasee ji'a kana gurbaa sun qabamee mucaa san qabanii fidan as narraa yaasisan narraa yaase sheeyichi narraa yaase sheeyicha biraati. Ka biraati malee ka kanarratti deemiti waan kana. Kanaaf jecha jarri hatta walaa sheekicha siirii godhee jara keenya tokko abbuun deemu biyya keessatti waliin yaa waliin garraa sheekicha siirii godhee tolaadha obboleettii ishiidha irra tashillee booda irratti ishiin deebi'a waan irraan ta'an jaartin tiyya anuma garteefi dura tagadaa sanan xiqqeetin waan irraa ishee ashii fidee duraan kan dollaa jirtin jee itti deebi'ee isiniif himachuu kiyya. Kanaaf jecha jaarti tiyya obboleessaa ishee siirii godhee hawaa akkanaa kan godhu nama hedduutu himata itti galchee jechuudha. Akkana akkana inni kun waan akkana godhu gochuun dalagaa nama zullumu jira. Jee arraan kana nama hedduudha haa sheekii siirii godhu sanillee himata itti galchee jechuudha. Aaneen warra miidiyaati warra namni hundi beeku tanaa warra miidiyaa dalagu tasaatuun tanaaf beekamte malee nama miskiina jechuudha. Haa dalagachuudha biyyaa biyyaa bee meeqaa meeqa akka biyyaa been akkasitti hambisee deemu jiraa jedhanii warra meeqatu ragaa itti bee sunis tokko nafu. Halaas ammaan tana baalama nu qaban. Ammoo gurbaa asfariidha yaamaniiti yoo mucaan sun si harkaa bee bakka isaa sitti bu'aa daniini akkasitti akka tolaan hin baanes karaa kanaan qabanii jechuudha. Akka obboleessi ishiitis kara tokko hin baanes. Mucaa kan duraanuu si muka jira isaatti yaamee isaatti qabsiisee dubbii osoo nu adda nu hin baasin gocha inni gocha akkanaa dalagattee ati qaama seerati gabbaatee ammas viidiyoo wajjin martee yeroo jirte viidiyoo gubbarra maaltu si geesse. Kanaaf akkati maallaqa gumboo nyaattee jiru waan hin taane ta'ee jechuudhaan har'aan tana maashallaahi warri ana wajjin achi dhaqe himata ajaa'ibaa waraqaa akka ajaa'ibatti itti galchanii jechuudha goolii. San booda deebi'anii karaa hundaan akka ta'an wallaalanii Qabamni garraan ol baanii jechuudha. Rabbi nuti gadaa kan lakkifnaa minaa minii nama meeqatu karaa hundaanuu akkana isaan hojjettira. Jedhanii dharraan tana nama rabbii fakkeessanii Oromoon safuu qabdi maarree qabdi akkana akkana jaa araan tana isaan nama nagaa itti barbaadan jechuudha. Wallaahi wallaahi jara keenya waan hedduu akka ana dhibbaati waan hedduu akka ana ajaa'ibaa ta'e takka tanaaf jecha akka tolallee as booda har tokko hin deemne dubbiin karaa kanaan qabanii jiranii. Sabtiidha jechuudha. Maaliif arsaa isaa boru arbaa kamisaa fi jummaan jiranii. Tanaaf jecha baramni kan guyyaa sabtiiti jechuudha. Jidduu tanatti akka wanti akka hin uumamne ammoo akka mucaan sunillee achii har tokko hin baane jechuudhaan waraqaa hunda barroottee qabii siichisee siinii godhes qabii suni badee sitti gaafatamaa jechuudhaan har'aan tana waan kana har'a oollee tanaaf jecha wallaahi hedduu tokko gammadee maaliif mucaan kun wallaahi haala naa wajjin laphee baasii iddoo anaa wajjin baasee an garuu dubbiin tun gama hara qaama seeraa dhayxee haroon kanaan haa dhumattu jeetiin itti dhiise malee maal bakka isaa san garan san barbaadee baasee irraan tanaa hojjettaane irratti dalaguu wallaalle. Wallaahi. Takka ati gaa hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya. Mee gaa tana irratti irraan tana dimaashin tunis wanni itti arraan tana haati manaa kiyya duraan ijoollee moggaa fuutin ijoolleen as nama moggaarti ishii moggaa dhalti ganda ollaa kan jirtu jechuudha naannoo kan jirti ishiini. Gadaatu nama bira kaa'ee akka si biraan baane asitti eegi akka mana kanaan baane ishee ganda ollaa kaa'ee jechuudha. Tana irratti ishiin ijoollee yaadee ijoollee ilaalaa gattee dhuftee jechuudha. Mana haati illee natti ol naqinii jeen. An duraan jira keenya obboleessa gaafa obboleessa gad lakkisuun kanas narraa oofaa jeen. An uummata kan garaa isaanii keessa beeku dhugaadha. An turaa sanis yoo asii gabbee yoo nama raamata godheef inni nu raamata naa godhaa jee na galatoonfata jee gad lakkifne. An garaa isaanii keessa beeku sammuu isaanii an keessa beeku waan isaan yaaddu jechuudha. Arguu hin danda'u. Jaartonni kanaa. An bineensaa wajjin jaaru jira malee. Kanaaf jecha an tarabbi yaadu isa gad lakkise malee gad deebi'ee akka inni okkasii gabbee waan dalagu ni beeka wallaahi. Akkuma gadaan shakkee hundi gisuunitti anis shakkiin gadaan shakku sun ana kasoo hin mortu jira keenya. Wallaahi akka mucaan kun yoo asii gabbees nuti dhaabsisu shiirin taane nurratti darbu ni beeka. Garuu ammoo an tarabbi yaadu yoo inni asii gabbee waan takka waan fudhatan nurratti dalagee rabbi tokkicha nu wajjin jira jee akkasitti gad lakkisee jechuudha. Haa galatoomu waan itti aanu hundaa waliin itti aana. Tanaaf jecha akkasitti jechuudha dimaashin ijoolleetti ilaaltaa ilaaltii nan laalaattee abbaa jechuudha akkuma gadaa laalee gadaa biraa gaheenii keessummaa nama dandan biraa gabbaate jara keessumallee ni dhowwu jechuudha. Tana isin naqu jechuudha dhowwu jara keenya. Keenya dimaashin fidee dhufee gaa waan irratti dhuftee fi akkuma dhufteeniin maaliif anis galee akkuman waa'ee gadaa kana isin ibsaa jee kaameraa fudhee gad taa'een ishillee asitti argee mana isheetii mana qophaa'u itti aanu natti yaamtee soo kanaaf hojii gaamee waan ishiin itti dhuftee fi waan ishiin nama bira barbaaduu fi kana kana hundaa'u ni gaafadhaa jechuudha. Gaafadhee amma karaa gabaabaa nyaata ishee irraa gabbisee fi waan isin narraa qabdu natti himattee yoo waan bira qabaatte yoo waa dalagattee kana bira qabattu taate ishee kasan duratti jechuudha. Waan ishiin narraa qabdu ammaan tana achi kanneefi ifirraa karaa buleessi biraa qajeelchuudha. Kanaaf wajjin mara dhuftee hin jennu. Isii walirra dhufte eegilmaa dubaatilee turte. Masagana takkaa nyaattee inni takkaa fayyada hin ta'e. Boo jirti halkanii guyyaa. Anti yaafillee dhalaadha. Obboleettii isiin qabate yalla dhala. Gochi akkanaa yoo irratti hojjetame xiyyaafuu bas ni maraadha. Ifirra dhaabee ilaaleetiin kootu waa'ee ilmaan yaaddee ilmaan kiyyaa ilaalaa jettetti isiin geessaa manni kan maal irraa fagoo jiru. Isiin himuu galgala guyyaa kana guutuu bira geessi yaa oolte. Bas ka guyyaa nama maanguddoo hojii taa'u jira nama dilaa simadii jira. Magaalaa jiru godhee hin jennee. Nama dila kana bas haa yaa'u haga sunuma obsi jeetiin haga namni yaa'u sana eeggachiise hogguu namni sirraa gabbee oolutti seene dhufnes bira. Dhufee nama karaa dhufanii. Wanni dhufnee egaa akkasitti aanee keenya bas ilmaan kan hedduu yaadee bultii tiitti deebi'uu fedha ilmaan kiyyaa taa'ee guddifatu fedha ganaa ta'u obboleessa kiyyaatti hin seenu obboleessa kiyyaa bultii kiyya seenu mana kiyyaa fi mana isaan dhaqu mana kiyyaas akka inni hin dhufne karaa seeraatiin karaa adilleen ifirraa hin haddada mana kiyyattiin deebi'aa bultii kiyya akka duraan ta'e. Obboleessa kiyyaa bultii diigedha. Ee duraan illee obboleessi kiyyaa bultii kiyya diige. Mee itti illee dubbiin fudhuuti maal si fidiyoos? Ammoo ilmaan kiyyaa na fide. Ilmaan keetii. Ilmaan waan biraa qabda. Kana ilmaan kiyya. Haa sun ilmaan irraa qabaattee gocha kanaa nirra ta'ee Ammoo waan gosaniif aaree. Aaree. Aareetiin akka ture. Obboleessa kiyyaa akkatti kalaqa kan hundi nama qeessa. Obboleessi kan kee kama kan sana. Gaafa sun osoo gola akkas jeesaan inni na dhoowwe toluun hin dhuftu. Ni ni na dhoowwe. Haa duuba jaarsaan kee yoo namni abbaan godhe sun yoo ajjeesiis hin jee na ajjeefta. Akkati na goote sanii na agargu. Ni aarte jechuudha. Hojjetin irratti hojjetin. Gochisan tun gosa na aarsee gosanii aariitiin kalaqa kan hunda seenee sila obboleessa kiyyalleen gosan na dhoowwuu qaba. Inni na wajjin gosan. Sochiin. Akkanaa godhe jeegaa. Baay'ee lachuu tokko bara uummata zulmii jechuudha. Sammuun isa lachuu tokko. Innis hin gahu. Ati hin geessu. Innis dhalaa hin qabu. Duuba ammaan tana maal barbaadni nama godha? Ammoo. Gadaan asii haye. Gadaan meeshaa dha jirtu. Mee maali mee dhimma wanni maal asitti maali? Ammoo. Yaa. Ani ilmaan kiyyatti hin galuu dhufee bara. Haa gadaa yoo sar gadaa mana jirtu mana kana jira. Gadaan hidhamee jechaadha dhagee. Hidhamee haa akka isaan itti fudhanii hidhan garte iyyaatee dhagee jini garte. Uummanni kun viidiyoo maruu jirani. Viidiyoo garte yoo namni doggoleessitti himuu baate maal Telefoona harkaan qabu telefoona. haa maal doggolte Uuman dhagee. haa maal doggolte itti dheetee inni kun obboleessa keeti. Gocha kan si'achi dalagu jira maleedha. Si jirtu tana maaliif waan san hunda irraan dhoowwin? Ani obboleessa fayyasanuu hin beeku isaa isaa akka nama. Isaa bultii biyyaa baha jaate. Hin fadhu hin beeku. Wallaahi astaghfirullah lazim rabbi isin araaramu. Akkam gootee dubbatan mana. Obboleessa keeti waan kana hundi si naqee akkamitti taate duuba? Ammoo. Ani ammoo obboleessi fayya natti sin dhufin naan jeeme. Ani ammoo isattis akkan itti dhaqu hin qabu nan dhiisuun toora isatti dhiyaadhe. Ayyaa. Ani ammoo bultii biyyatti hin deemin fadaa. Bultii maal deebi'u? Nan galaa. Isin bineensa warra bineensa. An bineensaa wajjin akkamitti mana galgala? An bineensaa wajjin akkamitti mana galgala? Deemaa ishee. Amma narraa fuudhii deeman. Narraa fuudhii deeman mana kana aaraa jira. Aaraa takka daa hidhaa jirtu uummanni kun kan beeksisuun kanatti biraan godhu. Uummanni kun harka ol keessaa qaban. Ishittu waan atteessa araan waan mana dhuftee hin beeku. Isii anaaf Wal quba qaban. Isii quba qabdu. Wallaahi. Wal quba qaban wallaahi. Laa wal quba qabani. Nabira jirti telefoonaa sin qabdu bakka ittiin karaa ittiin daballattuu sin qabdu. Amma isiin Duuba haa mana kan nuti guyyaa asii gadaan buusan mana natti seenii jeen amma anta maaltu ishii biti yoo gadaan hidhaminaan maaltu ishii biti. Ilmaan kana ishii duuba qabdanii akkam daddabaata irree tanumaa isii fide ilmoota natti Ilmoo maal na biraan qabdi ilmoo na biraan qabdu waan takka na biraan qabdu deemii mana kanatti dhufnii siin jenne yoo. Isii ilmoo tanaa fide sabni ilmoo tanaa butee fide. Namni ilmoo walitti oofuun adda bahuun ni ulfaatti. Ni ulfaatti. Adda baatanii walumatti isin deebina ammaa tana isii sana kakattu. Bara ganaa hidhatti isaan guuteema. Isaan hundaa'u tokko nama. Wallah wallah. Gocha waan kan dalage hundaa'u dubbii lubbuu tiyya baafte sana. Isiin dhalaadha. Lubbuu tiyya baaftee Dhiiraatu ni wallaale. ammaan tana ammaan tana karaa kana ana fidde kana wallaahi dubbii tana jecha ganaadhaan lubbuu wanni isaan wanni gurgurtu ta'a. Hunda isaanii tokko tokko isaaniitti lubbuu tiyya tokkotti isaan hamnatu qaban. Takka ana isarra lubbuu isaa lama kan keessa lubbuun nam tokkotiin baasa. Lubbuun tee tokkotti ta'uu ni jirta. Isin najjeeftanii yeroo ammaan tana. Najjeeftanii. Walaa jara keenya gisee waliin irra kuusan hunda laalee viidiyoo biyyaa maqsu laalu wallaa wallaa kasaan dhumma sammuun dura qabbamu bakka jiru hin beekan. San irra kuti maal ta'e? Aanaa keenya irra kutusan. Sanba irra kuteefi irra kutee bara duraanu waan tana baga waa gocha kan nara dalagan ani isaan kalachuu kan hin duun jiru bas akkuma akkuma bichaa. Obboleessi sitti hin dhiyaatu. Anuu sirraa hin eegu. Akka inni gartee balbala kana hin baane anuu sirraa hin eega. Isiin ammoo walumaa itti Waan godhan waan kan godhan ni godhan. Waan akkas hin godhan yaa'u. Osoo Akka sugaa sitti isaanii isaan hin walitti hin dhiyaanne. Jara keenya dhingata waliin boo'eefis wallaahi saaba kiyya yeroo guddaa wanni ana bobbise gocha inni anaa wajjin tiyaa kan gartee lafaatiin yeroo dheeraa anaa wajjin lafee akkana kana karaarra anaa wajjin deemu jiru kana kana laayetin isa biraa dhabuu guyyaatu hedduu tokko jechuudha akka muka gartee damee irraa cicciranii muka ullaamsanii tokkotti akkas hin ta'e jechuudha. Tanaaf saniin ana bobbise malee gochi isaanii waan takka alaabaa illee nan bobbisu an kanuma eega rabbiiti. Guyyaa rabbiin addunyaarraa galtaa naan jee nin gala. Khalaas bas shahiididha san irratti. Tanaaf jecha amma tana ishee kan narra baase. Isii akkamittiin baasaa ni ta'a. Hayyaa. Akkatti nan galchine ta'a. Fidee dhiisi. Hay hay biyya hay Amma fidee isii dhiisaa hay teessu. hay Laa haa teessu dhiisaanii. Anaa si jidduu Hay jira. jibar. Anumaa achi dhiisi ba. Hay. Anaa si jidduu jira amma anumaa achi dhiisi. Akka isii ilaalini. Hay kaa ture. Boo jara keenya waa hedduu kabara duratti naa sumnuti. Kanaaf hojjeme an ifraan baasaa gida san duratti waan ishiin qabu waan ishiin anamuu qabduu fi waan haajit illee irraa gabbuuteen ifirraa ajaja jechuudha. Gida san duratti natti nan gubbadhu wallaahi. Hay Akkanan diinni haa qattee kunis hin taatu. hayyaa Si eessan dhaqa hin bahu woon. hay gabbee kanarra. Hin bahu. Eessan dhaqa. Hin bahu. Hin bahu. Hoyyee jara keenya qo'e.